maal himan maal dhageenna waan himan hoo amannu mooni dhiifna qalbiin nurarraate bitaa fi mirgatti jiruu tee dhagahu barbaanna dubbii dhugaati suuraa kee yoo laalu kolfee seeqata suuraa keessan laalaa wareegame jechuu qalbiin akkamin naa fudhata kanaaf dadhabe wareegamuu kee amanuu mirgaan galta jenne malee achiin hafta hin seenu murataa koo dhugumaan sidhabne yaa aboo guddisa leencaa yaa ustaaz Kamaal Hebboo qabsaawwan durumaa garaa muratee du'a yookiin jiraachuu keessaa tokko filatee qabsotti seene garaa hidhatee yoo milkaa'ee qabsaa'e bakka garaa gayuuf yoo ufii kufellee bilbilee ifaanuuf tayuuf murteessee ibidda baatee bosona seene jireenya qananii jibbee beelaf aduu hin sodaanne kanaaf goonni kufullee dabalee jiraata bara baraan seenan isaa afaan baasee dubbata haqa sabaaf wareegamuun kabajaaf ulfina qubsuma kee jannatul firdawsin siifa godhu jenna salphina sabaa ilaaluu dadhabnaan gubaan gabrummaadhaa taa'uu si dhoowwinaan akka abbaa keetii qawwee lafaa kaaftee saba keetii falmuuf bosonatti seente mooraa diinaa raastee osoo ati boorattu guyyaan kee gahee nurraas nyaatte yartuun ati goota gadaa kanaati ati leenca obboleessa nadhii gammadaati ati goota gudeeda waaqoo guututi ati hambaadha hambaa Muhammad gadaa jaratu irra deebi'ee nurraa du'e kanaaf seenne dukkana gaddaa Kamaal koo sidhabne ka har'a maalin si bituu harka si nyaate san sanyiin lafaa haacitu amanuuree amma garaa koo muradhu wareegamti jedhee hirmii tee buufadhu goonni wareegamus foon qofaan boqata seenaa dhiigan barreesse qaba bara baraan jiraata xurree dhiigan taraare fakkeenya nuu tahee leencota baaletirraa dhalate kanaaf faana abbaa bahee boohee hiqqifadhus waan siif godhu dhabe goota akka keetii dhabuu mataatu na cabe yaada keen dhama abaddaa laga bu'ee sii miti ustaaza koo nuhi warri jiruun du'e goonni hin dhaamatu gaafa manaa bahu yookiin mirgaan gala yookiin kufee ifaa sabaa tahu kanaaf hin dhaammanne ka alaamanatti haati si deesse sun hoo boru naa galaaf si eeydi ani haa kufu jetti bakka kee ani haa cabu garaan haadha gootaa silaa imimmaan hin dhabu karaan ati baate karaa dhugaati kaayyoo kee nutillee ni ciccina irratti hanga dhumnee lafarraa bannu kaayyoo keef jaallanii abadan hin gannu nutillee hidhannee karaa keetirra seenna kaayyoo ati irraa kufte dirqama galmaan geenna qabsaawwan ni kufa qabsoon itti fufa yoo nuti tokkoomne bilisummaan ni dhufa bilisummaa dhabaafam hayyoonni manaa baatee rasaasa diinatiif irbaata taate baruma baraan booyuun furmaata hin tayu qabsoorratti cichaa kaayyoon jaallanii galma haa gayu Oromiyaa biyya koo yaa gara jabeettii biyya garaan kee guddatee maaf ta'e hallayyaa hayyoota fi gootota jarjartee nyaatta dabeessaaf gantuu boonsitee baatta jabaa fi jiraa sabaa nyaattee gadheen bubbula beekaaf hayyuu fixxee atuu hafte qullaa warra siif falmatu kan nyaattu mudditee maal harme isiin jennaree atuu diina taate qusadhu ilmaan kee hin nyaatin hadaraa diina kee boonsitee maaf goota abbaa carraa diina keettu fixa ilmaan kee siif falmattu gaaf hayyuu hin nyaatin gootaaf hayyuu hin nyaatin maaloo siif haa barakatu akka atilleen ilmaan keetin jiraattu Ustaaz Kamaal Hebboo goota mudhii zinnaara leenca qara heeboo wareegamtee amma sidhamneerraa yaa aboo lubbuun baate lammata hin deebitu qubsumni kee warra jannatul firdaws haa ta'atu coba onnee kootirraa leellisa Oromiyaati. We have to say alhamdulillah he gave you comfort for us it changed our mind to knowledge from ignorance democratic religion diversity tolerance